Harka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa daandii haaraa torbanitti guyyaa tokko isiniif dhiyaatu. Sagantaa kenna guyyaa har'aa keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummaan kenna guyyaa har'aa obbo Qajeelaa Mardaasaa jedhama. Obbo Qajeelaa waliin haala yeroo qabsoo biyya keessa godhamaa jiru dhimma biyya keenyaa waa'ee filannoo fi waa'ee adda bilisummaa Oromoo ilaalchisee marii gabaabduu fi bareeddu tokko goona nu hordofa isiniin jedha. Kan sagantaan kana isiniif qopheesse ana Jawaar Adam turtii gaarii isiniin jedha. Obbo Qajeelaa, baga nagaan dhuftan gara Prime Media deebitanii. Baga nagaan dhuftan. Yeroo lammaffaa yeroo sadaffaa asitti yeroo sadaffaadha. Haala yeroo irraa dubbanna. Bara dheeraaf Obbo Qajeelaa Mardaasaan dubbataa adda bilisummaa Oromoo. Taatee qabsoo adda bilisummaa Oromoo gaggeessaa ture keessatti tajaajilaa turte. Har'a bifa haarawaan daawwattoota keenyaaf akka ifaa ta'u, obbo Qajeelaan maaliin dirqamni amma dhaaba keessa qabdan sanirraa kaanii marii tokko tokko goona. Bareeda, baay'ee galatoome. Egaa bara dheeraa dhaaba keessatti yeroo qooda fudhattu akkuma bubbulteen gaafatama fudhataa deemta. Dirqama adda addaa si eeggata. Miseensa madaqarraa, miseensa gameessa taatee, buleessa taatee gaafatama hojii fudhachaa deemta jechuudha. Hanga yeroo dhiyootti dhimma sabquunnamtii adda bilisummaa Oromoo paabilik rileeshinii gaafatamaadhaan ture. Guyyaa kaleessaa bitoota seeshan bara 2013 akka Itoophiyaatti yookaan bitoota 16 akka lakkoofsa Awurooppaatti irraa jalqabee gumiinsa adda bilisummaa Oromoo filannoo geggeesse qaama hojii raawwachiisu waggaa filatu itaanaa duree adda bilisummaa Oromoo jedhee na filee jechuudha. Obbo Qajeelaa Mardaasaa, itti aanaa adda bilisummaa Oromoo taatanii amma koraa amma godhame kanarra filamtan. Obbo Qajeelaa, adda bilisummaa Oromoo ji'oota muraasa dura waldhabbiin hoogganoota jidduutti dhalatee ture. Adda bilisummaa Oromoo itti aanaa hayyuu dureetiin hoogganamu. Miseensonni koree hojii raawwachiiftuu fi hoogganoonni aga tokko keessa jiranii fi akkasumas hayyuduree adda bilisummaa Oromoo duraanii obbo Daawud Ibsaa fi namooti isaa waliin turan jidduu kanatti waldhabbiin akka ture kanaa fi argitee hojiileen dhaabni kun hojjechaa ture sakaadhaama akka ture hubachaa ture. Kanaan dura si waliinis marii goone. Adda warra namooti Daawud Ibsaanis walitti dhiyeenya qaban waliin marii goonee ture jechuudha. Isin lamaan irraayyuu wanni hubanne waldhabbiin kun akka jiru jechuudha. Isinis haga tokko wal gahee amma dura godhameen yeroodhaaf haga korii sabaa godhamutti hayyuu duree dhaabaa obbo Daawud Ibsaa dirqamarraa akka buustan himtanii isaanis gama isaaniitiin immoo miseensota gumii sabaa haga tokko hojiirra rarraafne jedhan. Karaan itti adeemame kamiin nama karaa kam deemtanii kora sabaa kana gootanii hoogganaa adda bilisummaa Oromoo bifa haarawaan filtan karaa irra deemtan kan dhaggeeffattoota kennaaf ibsa. Gaariidha. Karaan irra deemnee bakka kaleessaa geenyee karaansaa bu'aa bahii qaba. Wal xaxaadhaa. Rakkisaadhaaleedha. Haalli itti kora sabaa kaleessaa dhiyeen gadda geggeessine kun haala biyyattiin rakkoo keessa jirtu, uummati keenyallee yaaddoo keessa jiru, misoomsota keenyaaf deeggartoota keenya doorsisa bifa garaagaraa jala jiran. Doorsisa karaa duraan daballoota, kaabinoota, humnoota nageenyaa mootummaatu nama sodaachisaa, nama doorsisaa. Har'a immoo sanarra cehee kan lubbuu kee dhabdaa karaa baatu, karaa galtu beekadhu, mana sirra gubataa, maatii keetu dhabamaa jedhamee qaanii tokko malee miidiyaa irratti bahanii
Facebook ille makado kacu dandaha media ma main media rat bahani sadarka ofegada karara tuan sin mudatu bekada jerame isin rat dursisa kasi gudama turu jechu ol gain kuni hala sana jalati te jechu in no kan dursisa kana gocha turu namuma hydrene durani bobbasu media dadara de me hasa utu wa me ga sa nu tbada sana hu de bi gudalla nu am ga gababa de bis na garu wanta chira hu betame korakana facial sula fiali godame milkov ne jerri korakana milkov ne ra karane ra de me akami kajeru ti onde bi walla bi dalate walla bi kana taeje dani dalchan aydure durani kana tu hogganote sawalin jiran walin demun barban akatti barbadutte kwa murte fachu barbadutte murte fachu akadur baratame akabarte sana demu dgafan qatu sababa dadda barbade fachasu da barbade kanammo malani dawate walgay gumi sabato kotu waamame walgay gumi saba hatatama waamame kuni bekamti saatin waamame waan ma guddana ma falamsi su yun turre hala dabi kenya rakoge seke sutretti walgay nyega basana worri walgay sana waames qamu masera wa kore jira wachistu tu waame walgay gumi saba kore jira wachistu tu waama kahera double summa oromot aydureen jiraatus jiraachu baatus taanaan aydure walgeege geesuni danda wajid abaalege geesuni danda maybe gaafasana walgeeshan ra taayjeda me hafa me jinne jede yaada na mayro turakeesa waanta sana booda tata e gaafat intallu aydureen duraani kuni mana ka turu ka in barbaadef nageenya yero sana rakko ture raati nagenya ktv oligadin de devin frequently mbaba injenan ga nagenya police na ramada jede kajedule agenya jechura boda maybe walgay sanarati hafudan yokan mo giddu sanatti sabotaji gochudan olola banani ogana kana facasu ture jechu akuma rahu banega alkan mato kot dige bule Adda Bilisummaa Oromoo labsii tokko irratti miidiyaa egeree miidiyaa jedhamu tokko irratti alatti waa dubbate achirraati qajeelfama dabarsee inni kun waldhabbii jenna gaa maali jenna nuti maaliif akka inni kana godhe iyyuu hin beennu namni mana of irratti hin diigu mana keessa jiraatu kanaayyuu abbaa gaafatamaa bulchaa mana sanaa ta'e mana of irratti hin diigu Adda Bilisummaa Oromoo mataa irraa gaddii jennaan nuti gaafa sana nama wal dura dhaabee qajeelfama dabarsee kanatu dhaaba shororkeesse achii jalqabee achirraa deemne immoo rakkoo kana furuudhaaf karaa dheeraa deemne yaalii baay'eetu ta'e yaalii baay'ee godhame maanguddootu biyyaa nutti dhufanii nu dubbisanii achi deemanii booda didamee. Innudide aydure madurani yennu kanatu pudachu dide darbe mo hogano tigada isin gama kesani ni kara arara mongudo tigudan kana fi kopi turtani hayema turtani hayema motore sirna qaba akitti ro conflict into kodalatu itti mediate godamo mangudos atau akitti mediation into ratu legalta qaamila maan irratti walii galuu qaba murtii maanguddoon sun kennu yookaan jaarsummaa sun kennu fudhachuu irrattis walii galla walii galuu qabda dura kana seet godhatteetti seentaa kana nuti reediidha akkasitti pirinsipilii qaba jaarsummaanis akkatti lakkaawwattu qabda akkatti kaawwattu qabda irratti walii galta qophiidha indiidame sana booda man boardin filannoos dhimma kana ilaaluu jalqabe ofuma isaatiin aydureen uggurame koreen hojiraawachiiftu aydureen badii garaa garaatti fufeennaan badii kana dhaabsisuudhaaf
fakkeenya mo tokko fudhachuudhaaf maallaqa million baankii keessaa baafate. Maallaqa kan dhaabaa akkaawwantii dhaabaa maqaa dhaabaatiin baname galaa keenya faan ol dhorkate waan nyaannee bullu galii hin qabnu mindaa hin qabnu nyaatallee kan ji'a ji'aarraa ishiin bahu nurraa qabee nurraa akka hoosteejiitti itti akka nuti miila isaa jalatti jilbarratti kufnu ta'uu danda'a. To that extent gaafa inni deemu egaa kun hundumtuu dhaabi kun kan keenya kan nama tokkoo miti namni tokko akka barbaade gochuu hin danda'u ka jedhuun accountable godhamee waan inni balleesse badii baalee balleesse inni guddaa nuti sanni maallaqa nu saame caalaayyuu dhaaba kana diige yakka guddaadha kun it is a crime akka heera adda bilisummaa oromootti dhaaba keessatti kiliikii tolfatanii. Olola diiga olola dhaaba diigu tokkummaa dhaabaa tokkummaa jaarmiyaa tokkummaa hoogganaa diigu keessaa yoo namni sadarkaa sanatti gaafatama qabu dhaaba keessatti hoogganni tokkoo fi miseensi taraan tokko yoo balleessaa walqixa tokko hojjetanii adabisaa kan miseensa sanaatiif kan hoogganaa kanaallee walqixa miti kan hoogganaa sanaa ni jabaata adabisaa beekaa balleessee jedhamee waan. Fudhatamuuf akka seera naamusaa fi dambii adabaa adda bilisummaa oromootti sadarkaa kanatti dhaaba balaa diigumsaatiif saaxiluun yakka olaanaadha. Isa kanadha kan jajjabeessine bakkattii sana isa accountable ta'a jedhamee suspendedha kan ta'u inni kaan dabalataadha waan sanarra booda dhufanii. Isa kanarra dhaabbateeti boordiin filannoo kan inni dhimma kana ilaaluu jalqabe. Maaltu ta'ee. Uggurri suni akkamitti akka ta'e ilaaluu barbaade boordiin sulas waan inni gochuu danda'u paartiin tokko prosiijariin ittiin hojjetu akka heera sanaatti hojjetaa jiramoo heera sana ala bahee deemaa jiramoo murtiin darbu suni murtii sirnaa miti ka jedhu qofa laala malee badii namatti muru nama nadabu isa kana laalee uggaa namichis. Tit for tat amma namichi konfiliktii keessa seenee adabitti murtaa'e tokko akka seera adda bilisummaa oromootti namni murtiin irra darbee murtii sana fudhatee qaama dhaabaa olaanutti iyyata. Qaamni dhaabaa olaanu kamiinni saniif amma inni gaafa sanaa murtii koreen hojii raawwachiistuu dabarsite fudhatee murtiin kun sirrii miti murtiin irratti darbe kun jedhee. Gumii sabaatti iyyachuu danda'a ture inni isa dhiiseeti murtii sana fudhachuu diduu qofaa miti sana bira darbeeyyuu isin maaniyyuu ari'ee jedhe deebisee jira waaqayyoon of godhe waaqayyoo egaa waan barbaadeen godhu waaqayyoo waanuma gaarii godha waanuma tolaa godha kanarratti egaa boordiin ilaaluu jalqabee jechuudha gama keenyaan. Koramiin gaafa egaa gumiinsa koreen hojii raawwachiistuu garii mana hidhaa jira. Tokko akka carraa kaansilde ta'eera wantoota lammummaa biyya alaa qaba jedhamee isa kana osoo proses godhataa jiru dudduubaan deebanii dhaqanii kan kaansil gochisiisan isaanuma duraanii kana. Kanatu nam tokkotu hanqataa tu sardiitoo irra ture kan jedhuun. Achumatti akka turu godhame kan isaa immoo otomaatikaali sila iyyuu uumaa tokko waan agarsiisu wanno tokko iyyuu hin qabu malaata gubaayinis hin jiru miniitiin hin jiru ofuma isaati barreessee mallatteessee ari'ee jedhee kanarrattitti dhiisaati kora sabaa godhadhaa jedhee jechuudha. Maaltu inni jedhe boordii filannootu kana jedha. Boordiin filannoo kora sabaa godhadhaa kan jedhe waliin moo. Waliin godhadhaa jedhe guyyaa sana gaafa duraa murteessu. Rakkinichi hin furamne. Mee waa'ee waldhabbii amma obbo Qajeela guyyaa sanii akka amma isin jettanitti gumiin sabaa adda bilisummaa oromoo taa'ee walgahiirra osoo jiru walgahii san osuma beekumsa qabu akka nama beekumsa hin qabnetti ta'e hololaa fi wanni adda addaa akka ture naa himaa turte.
senirra kan ka'e isin ayudure aga korosaba yero daf angorra kastan jechun kuna kanato sujiru already wal dabin umame jira so isin laman jiddu jarole lala turan isin gama akatinan jetet isin gama kesanin hayyama tur ammo ayudure fedin qabu so tattafin karamun guddotin ta isunis milkahu indandene so biya mutuman kesajiru kesa jira wanni qamni dimi kanisa lalchi summo kajiru bordi filannoti bordi filannoti isinis gama kesanin isanis ni iyetan you know murti isindabarsitanis bordi filanno beksiftani obodaudist alabrese bordi filanno beksise jechuna amma bordi filanno rakkin isinjiddu jiru furun uji isata ejechuna so akka korosaba wali duftani akka konferensi gootan qajelfama isini kene jechuru yokin isin akeke jechuna maltu ta esamboda e bakatti amma bordi filanno murti kene jiru kana bratti bordi no to murti kene ndura ango serri kennuftu jira serri bordi filanno e labsine dimma filanno fi parti le fi namsa filanno jiru ango kennef qaba bordi da why well been aba ke setu dalate aba ta siyasa to ko getu dalate party to ko getu dalate boarding commissioner da be rakosa aka ilalan yo kan qami to ko yo iyate party sene ke akan yo iyate yenno defate boarding commissioner da be wan sene korachi se yaada murti da kade su gochu danda ay ka jiru kama walaba ta yechu kama ogeyi serafa rawtu bame sakana ojirra wol su jidani waldabbi kana laludaf namato ko toko kenna dajira ogeyse toko toko kenna da numo namato ko ramanna waliti dofani commission atawu naminnu tikenne numo chair goda yaada furmata san esen mo lalle murti lanna jira nothing kenine talada represent gone kenine yujiro bakabune ogesa sera kenine indiden isan indiden indiden foran darbe bordi no huma sati korachote sen bordi misensati bordi walbrata ani nones qobatun wamane korejira wachiftu gamasis isawamane rodedat nurra qoqoratan yechu kore sera aftono swamane qoratan gwalalani imich dhabiche keset from okandande welumagala akkata tamajiramurati rakongun dhabaket from okandande hubatane jut hogane kunis hogane kennanjiru hogane kennu ndande hala itti hogane kennu ndande kesejira jenne nuyu gamakeñan watu rakko kesekeñjiru noksin hirina dabe kun qabotun oxin hal amet jiramu sadarka itti hogenni tae murti wolo to kokennu dabar surahin jiru bitinada the only solution korasabatenye imiches fura hogenites debne bifebratin haresutu furmata daba kana survival dab kana tip kana furmata jenne de isin sunday sita isanis ero debisani isas acha turu jedan nonistura ka jedan kana ratun daniti lamata furmata bra daban furmata bra barbadani daban want sangochu dandan casa daba ol anan ka wan kana iladu dando korasawati kana deema sajiru fudatani jechuda nutimmo gafa yaada sanadeesinu walumaani tedeemnar gafa duras gafa koreno ina musaada waji kana qorachu jalqabdu amma waan biraadisa qoranno keesane sitifufa garu dafaati korasabaannu gahaajenne kana taamanne qoreese raftornat dandam sinumtu giddu kana tumura torwalla maban sadi keesat seeso tadaabaati jirrukun nebeku seeso tabuleeyi gameeyi lawri koreese raftonno kunis imma kana torwalla maban sadi keesat tumurun ni dandeesu
handle goda fida tawdin fula fula toldro tenye face to face asobna achin furanna jenne tamanne yo kana hankatten mo dafati kore sabatin nuga akka kore se rabto anno ti gafata malle qabdu rakona kasiro dalla tu jala demtani fururati gafata ma qabdu jenne timne jo kore se rabto anno ti sanke san namni tokko dubbina ne suran oliga di miciruran fedi misensota kore nam sabto anno ala bekamti sanite consciousness sanite ala one tatane gore isani nu dogogora kesa sense secho fude body political support ya duration av kenu dab jecha badi tujira walgayin tae koramin gunne kanafuyu murtine tirate darbe fudate mangawu which is nonsense when the nonsense we are already in conflict walgayin san abort gorura fashal suda violence umani ulaj ufani kesan gangster sachina kani koramin gunne rodani it is a joke joke here on this akanam nor gainsen karate debu dorsisani ulachufani jeqani achya debiani wolgain koramin gunne mijun thani wejedame wolgain amma tradu batkun wolgai mali wolgai gumi sabata tama kanjiramu tujir wolgain gumi sabata tama kun ega wol dabbin isaratu wallabame gafuma san wol dabbin gafas jalkabe gafuma ololli baname san galgal alkanga kanini baname fi walgay kana fashal su dabana amma walgahin sanin waldabin umame waldabbi umame kana jarulen akumarefu sinje dirasidee bi ufi mongudon gama gama nalala turte akkati nanjete gama ke sanin fedi tuture gama kanin fedin wan hin ture fonisun oso hin milkahin bordin filanno wan kana ke sesenun isa dirqamata e bordin filanno komishini ijaruf nama singafate sin nama gama ke sanini kenitani isan kenu ni didan jechu da namni kenan injiru so komishini jarani rakin Adda Bilisummaa Oromoo ke satti umami kan akka bordi filanno tilalu fis himil kofni halli anja inture jechu da kuna kanatto so jiru amma Adda Bilisummaa Oromoo gami ke san kora sabako pesitani hoggana gutu filatani jirta nakas dagenne guya kalesa jechu da me kanati debina yero isin wolin jirtan yero rakkin kun jiddu ke sanit hin umamin tae sani asi akaseer Adda Bilisummaa Oromoo tiga kawbanutin kore sabaa kan qopesu kore tu jaram kore sabaa qopesu tu ijarama jechu da kore kun oso wolin jirtan tae ke sin lachu rat wol daga hudan detan koren kore sabaa qopesu ijarame ture kanuma wodi tanse maybe jalkaba kanana debista Adda Bilisummaa Oromoo sandura kore saba me kore saba Adda Bilisummaa Oromoo mayi gode yom gode Adda Bilisummaa Oromoo kore saba sirna kore saba gutu fi wa of kesan kamne amina of kesan kamne kore saba qulqullumma dan akaduri sanati of kenisa namoti waregama bakabu umada waregama hangalu butti kafaluda fedin non fa kan kesen turre kanamu hoganumatti so kadufute waregama afmale wambraf kanintahin kandentam brakesen jirre kantae kaduma barakuda sagal sadetami sagal kaitu akeropat sana asitti korri sabata taadu fe wandedda qamada wallallaqamaweti kunis malradofa tokko akkatat charterak yabane hoganni facaye acci namot hangi tokko hafani nanno mokadisho turani dabiche dendemachi sudaf 98 tay extraordinary congress intay ikuru sabata tama enni atatam kuru sabata tama suntay jechu raga fasan hangate huwantsun abasana dendemachi sura afgargare ragaru
hanqinoota mataa isaanii ni bara 2004 koorii sabaa sadaffa kajedhamu kabiyya eertiraatti godhame jira jira sanii asii Adda Bilisummaa Oromoo koorii sabaa godhe sanii asii Adda Bilisummaa Oromoo kagaafasis dhibdee qaba bakkitti godhannes akkitti godhannes namooti nuti waamnes koorii sabaa akka silaa barbaadamu akka hawwamu miti gaafa koorii sabaa sana wanni nuti wayyeessuu yaalle heera keenya wayyeessuu yaalle turre teermi limiitii keenya gaafa sana na yaadadhaa teermi of oofisii ayu dureen fi itti aanaan ayu duree yeroo lama caalaa filamuu akka hin dandeenye heera keenya keessa keenya koorri sabaa ammoo every 4 years waggaa 4 taa'uu qaba kun duraanuma jira termin kun heera keessa I think akkasuma jedha garuu haala yeroo murteessaa haala rakkisaa ta'e keessatti yoo koorii sabaa godhamuu hin danda'in dabarsus ni danda'ama amma egaa biyya galame haalli agas mara koorii sabaa godhuuf rakkisaa ta'e hin turre koorii sabaa akkuma biyya galameen Adda Bilisummaa Oromoo godhuu inuma danda'aa ture godhamee jira yookiin godhamuuf karoorri ture kabiyya keessaa qofa miti suniyyuu ma danda'ama ture akkuma tette haala itti teermii isaatti geggeessuu hin dandeenye jiraachuu danda'a but not for long time haalli waggaa 13 fasii eegsisu hin jiru waggaa tokko ji'a waggaa tokko fasii buchisiisuu danda'a ta'a wanti insiidentiin tokko dhalate otherwise boris haalatti qabachaa yookaan immoo faayinaansiitti qabachaa sababa adda addaa tolfachaa waggaa 17-18 aangoorra taa'uun 20-25 turuun manipuleeshiniidha jennaan tessisee manipuleeshin biyyas gaafa galle gara sanatti sii deebi'a gaafanne amma gaa biyya galle otoo eertiraatiin ka'in akkaataan ittiin addatti hojjennuu fi biyyatti gaafa gallu hojjennu gargari riistiraakcher of goonee adeemnu jenne. Gaafanne ani mataa kiyyaan gaafadheera duree gaafasii amma yeroo hin qabnu teenye kan haasa'uudhaaf fiigicharra jirra waan ta'eef gaafa biyyatti galu achitti haasa'u gaafa dhufnu the same ruutiniin achitti hojjetamutu itti fufe namoota wajjin hojjennu biyya kana keessatti qaamota siyaasaa dhaabota siyaasaa waliin hojjennu akkaataa itti hojii biyya kana keessatti hojjennu. Caasaa keenya mataasaa sirreeffachuu adjastii godhachuun nurra jira. Naamusin achittiin qabsoo hidhannoo keessaa bifa garaagaraatiin deemamaa turee fi yeroo hawaasatti galtu immoo garaagaradha. Sana haa sirreeffannu adjastii ofaa goonu jennee hin barbaadamne. Dhaggeeffatamu kwestiiniin akkasii yoo ka'ee abalummoo calmadheeti waan hin taane odeessaatti maaliidha duubaan namarratti guungumsiisu waan adda addaatu oofama. Kanaaf inni ifta yeroo tokko tokko yoo waan tokko push goote akkuma amma dhihoo kana ta'e kun dhaaba kanatu amma immoo sababa kanaan immoo diigama jennee irraa deebinaa jechuudha. Waa dimaandi goonaa reezistir ta'a hin diidama. Amma yoo konfirontaashiniitti itti fufee namichi waan marcuma isaatti bu'u dhufnaan. Dhaabichi mataatiin dhaabbata malee dhimma isaa miti waan ta'eef nageenya dhaabichaaf jecha isa achitti ilaalaa turre jechuudha. Nama akkasitti waraqata fuudhee yoo anaaf itti dhaabattiin akka itti ciramtu abaddu jedhee aciccittu akka kanaa jedhee lafatti gadi darbattu baay'ee ture. Guddaa Adeemsa. Nama akkasiiti. So for the sake of the organization wannoo dhaaba kanaatiif jecha. Yeroo baay'ee wanti itti darbamu hin jira hoogganni hin darbuun keessaa warri koree jiraawwachiiftu turan eertiraattis asittis keer goona waa'ee koree sabaatiin sii dhufaa 2019 yookaan immoo 2011 akka Itoophiyaatti koree sabaa jedhamee wanni ta'ame kasilaa akka galleen haa teenyu jennee kadhannee ji'a 9 taa'ee. Gaafa boordiin filannoof korotuun godhatiin galmaa'uun hinuma hin danda'amu kun seeradha seera kanarra darbuu hin dandeenyu jedhamee ijibbaatamu waan hiddirii hin fakkaanne tokko waan hanga hiddirii illee hin fakkaanne tokko
obdi ke setekas namot karamra akmato kutip dependa taani kale sunti tua mameture gavasana security reason namot bardaritis duani asitis ajecha ture sababa kanati fi olgeini ni amma torban kana nayo mamujedani dorkani lamatemmo riwansa no kende saturan bakka dakani gafachu qaban lewtum gafatin calmana dakana adrasha gal makreesani sababa sanan namu addabitnaaye kankesa gala yeddejere me boda kori postponed tera lafsan njedani nanno finfinne natuwa me nutu kore tujuru kan nanno finfinne organize gode kora kana file namu taddana taddana kesa qoldu kachu qaban kafenne irmaachis fudafe select goda tura kesa anatuko ani alkani namota kanan kore afera darbera guyanit belemamu sinitim nejene lafsabul isan mochi jalan ganamero koreno jirawo chiftu ajira datto olgei yom gonu olgei kana kora kana yom dem sibnu ga mahafe akama gonu jirani marira bragan aidure dafi namot satdi ojiran garu marchu magursi sajiru kharabra kora gochu isana sirra olgei tao namot bira namot misensa daba sadarka gedira jirani fi community ke sajiran marchu makre sajiru obdi sene ke setoro kora gochu ra anan bakanjiru mananjira durra edena midu feta taeti kottu koratu jira jira menatti ma menne ke ayori achi jira ne kuno kuri sabasu nakasita ejechu akasita wan becencera wan koram fakkane kana malifin kase yodubbat do sanata matu dubbane ga basana automatically digame de matur it is absolutely procedurally sirrimiti jenne sura kona magafa sinni wonno tan rakuma ku sama du fe male wan ala alkan san umame miti wan ku sama du fe wan notisiga demanding by sharuf malib dabi kun yo sirriti namu so barbachi sun qabso karanaga sirnan wan ujetamu qaw yo nojetin indaba madabi kun gara daba matedema daba kan dendemachi su dabi we have to talk no yenne wanto kotoko ironi sederka hamat dufu dabbenne hasawu nu barbachisa calmanne namato kotti difne mana senne bawu rafu kaw galu malkune dabi bade almost sochin aba paralyzed te wajirumti gulaleyu covid da jinis wal qabate everything dueta ajir malgonu jenne jechu achirajal qabe namchimmo gawan ko wolgey jedu wan koradisi wan wolgey gumi sabamiti wolgey ma wan jedamu allergici saati feru kanarrati gamma wolgey sun tahun bakannin jirreti tahutu emba wonno sagode barxise kanon defide kana waye korasaba tamakaftu demse kana kese demne rufne asgenye amma gara makoram khalif din gadda ta kana me bogajela rif kase ture koren korasaba isin lachu oso walin jirtanu ka koppa hin jiru koruma barasan godame san akka godame tilalani tuma bira tare mije chula anything al mauluma fatahu jinna bira da barrenut okay sai ne kun kan kuma lama kudo tokot amma kuro kana kurama yo kana godame kana enu to kopese hera abao fi hera bordi filano gute jira jettani amanto e male fi yo jette kora kana duranu godadano jere tro bordi ogato kodura march nat fakata gumi sabaa ega kuras sungula me asita ka filano dafi wanta irrote tujira wan korrisun gafataw seret timbul mata ke setina mata min tujira kan sera party biya kana ke sejurut isan kana gutechulaf korrisabata wakakabu ajeje ture borde maljeria jeja January soddoma ka Ethiopia at berkumala makuda sadi dura korasaba godetani kana gutechu qabdu jerani talaala ndu beksesa
amma kanaan qabanne illee kora fooyyee qabu kora constituency hunda hammate broad based kan hundeensa bal'aa ta'e godhanna jennee sochiin jalqabamee ture. Sochiin jalqabamee koree wayii ijaaramtee koreen sun hojii sana hojjennee ittiin deemne otuu waa takka lafaan kaasin ji'a afur ta'e. Yeroon gumii sabaa innamma rabshaan irratti ka'u kun ka'u tokko qabxiin deebisnee kaasuuf turre kana ture. Maal ta'e murtiin sun maa hojiirra ooluu dadhabe hojiirra oolchuu qabna itti deemuu qabna jennee qabxiin tokko ishee kana turte murtii haaraa miti. Achiin booda gaa tokkoyyuu yeroo hunda koratti gaafa deemamu ahead. Wannoo godhama konfliktiin uumama dhaaba keessatti 2008 ne yaadadhaa 2008 barri sun gadaa bara teermii kora sabaatti gaggeeffamudha. Gaaffiin gaafa sana jaallan garii kaasaa turani korri kun ammaa ta'u kan jedhudha. Gadaama isaa kanatti haa ta'u kan jedhudha. Haa yeroon qabnu bara gariitti haa ta'u kan jedhutu ture jechuudha. Dheengaddas kan rabshaan sun ta'e yoo kora dura jeequmsi ka'ee kora sanatti gufuu ta'a. Beekamaadha kun no question. Akkatti kora sanatti deemtu danqaa sitti uumaa kanaan qabatamee kora sanarra tarkaanfatamaa jechuudha. Irra utaalamaa jechuudha. Tokkoo sababi sana jennee fudhanna nuti akka kanatti konfliktiin sun dhufee kora silaatti deemaa turree konfliktiin nu dhufee hoogganichiyyuu wallabbii keessa seenee. Bakka lama jechuullee hin dandeenyu gaafa sana ayu dureenuma qobaasa mana isaa jira. Kaan immoo koreenu jira Washiibtu hundumtuu wal duukaa turanii amma namni tokko keessaa gidduutti badee jira. Somewhere is obscure. Yeroo tokko tokko waamanii itti dhimma bahuutti for propaganda reason meeshaadhuma wannoo ittiin counter propaganda deemsisuudhaaf namni amma fuudhanii. Miidiyaa irra naannessan tokko ni jira. Miseensa koree jira Washiibtu ture. Yoo walgahiin gaafa sanaa waamamuun kan nama gaafachiisu ta'e is number one kan itti gaafatamu isaa. Yoo sun yakka ta'e. Dureen sanaan nu yakka. Eenyu namni sun maqaa isaa dhahuu danda'u? Maqaa isaa booda itti dhufuu dandeenya. Maqaa namaa dhahuun jaalladhuun miidiyaa irratti beekuu dandeessu. Nu mul'ata hin argama. Kanarraati korri sabaa yaadame sun kasilaa Januwariitti godhanna jenne. Deesembaritti ture. Januwarii dudduuba dura jedhame. Deesembar keessa akka ta'u kan jedhame sun akka kanatti danqaa seensise. Nuti gaafuma sanayyuu akka ol dhabbiin sun dhalateen korri sabaas deemaa jira. Matuma isaatu beellamamee jira. Furmaata ta'a achirratti hafixannu jennaan isa sanatti deemuu didame jechuudha. Dimaandiin gahee akka asirratti koreen naamusaallee achiin akka nu geessu deesembariin akka nu geessu juulaayi wallabbiin kan ta'e oogastii sichi nu fuuldura fagoo jira. Korri sabaa gaafa sanatti beellamamee jira. Gidduu kanatti yoo danda'an hiiku hanqatummoo bakkattii kanaan nu ga'u deesembar sana. Isee kanan dide ayi dureen bakkattii kana ga'uu dide yoo dubbiin achi geesse isatti deemti waan ta'eef didame. Boordiin yerooma sanaa deesembar keessa sachalee jennee kana murteesse jechuudha. Waliin koratti deemaa jedhe hindiite isas. Amma gaafa inni didu walumaan deemaa ati koratti deemaa waliin qopheessaa jennaan diite. Didee inuma ta'a inni ibsa baasaa mootummaa faa ijaara. Mootummaa ce'umsaa jedhaa maal jedhaa waan meeqa labsaa oolaa nuti akka hoogganaatti gaafatama nurra jira. Dhimmi kun rarra'ee jira. Namichi akkasii murteessitanitti deemaa hin jiru. Nuti murticha fudhanne inni fudhataa hin jiru. Fala tokko nu kennaa. Nuti dhaaba kana hojii keenya ilaaluu faca'uu hin qabu. Nama tokkottis immoo dhiifnee dachaanee manatti gallee taa'uu hin qabnu jennee boordiitti deebisnee ammas iyyata adda addaa galfannee jechuudha. Murtii keessan hojiirra oolchaa jenne. Murtii murteessaniif. Murtii murtaa'ee hojiirra ooluu qaba. Isaantu hojiirra oolchuu qaba adda murteessaniif. Murtii murteessitanii hojiirra oolchaa jenne. Amma booda deebisanii isa dhumaa gaa akkamitti deemtan isa ta'e kan hunda dhaqaa jira.
isat uma January kuda sagal akaito pat kudu masagale ka Europa ti demi jana fakata welge higo datani ku boardin ho genno lanan kun executive in rakko kana furun dande ho genno sin dande ni rakko nam majru kuni misensotisa sadar kad darre jiran caasale dadda ke sajiran dhaabich bala ke sajirachu hubetani jeekum so gane ke sajirachu leadership crisis sajiram jirachu ibsani ho ganne jiru akmo ligalat ho ji daba gegesu hala ittin dande nyerra jira jedani kanaf misensoti daba sadar kad dadda jiran caasale daba dadda ke sajiran kana bekani dhaaba kana dandamachi su dab korasaba taani hogana filatani garfulra takademan murti debas gadi jabe se debarse chuda kana cala wani rayagnu kam sinama kana ratun doftani koro kana gotani tokofa murti mata kenyati lammatammo legal wonno yegnanate kara boardis legal karwiye kana galmoone wanjiru wan seras ne yegna amma murtin achira addat nut kennamu adaba kennu ndanda jirgu nama hidu ndanda okesa namato ko adabat murun dandan serin kennof procedure inu ilalu akata te dema majru sirri da masirri mitjeru yada suggest guru male manai da anga banjeru kuni namai do office mirgan kabani garu wanjeran ni kabu seraratun dani sakanar hundu masalalle bitamir gasalalle nuti assess gone abisha balakesa dandamachi sulaf korasaba wa maqamna jenne isane biswam chagone orma nololu kana orma sinijan argum barban jeran kana lafsao le ronda koraha godan tidemna jenne gafa zaniga debin gafa korra godam jedame ipsi bordi dabo otuna memana ida jiru otu wajir genya cufa jiru waye kora waye filanno asawun gatin qabu kajelu ipsakenna walusan isinamma yada boarding filanno kene kanara tunduftani yero koro kana koro kana godof demtan isan quba qaban jechuna quba qabo fisha isani fis akka koro kanara argamu nidanda anj mirga qabacha turane walinu qoppe sudande yamale amma koro kanara tisani hin argamne in argam didan okay amma Adda Bilisummaa Oromoo akka ilalcha keessanitti kura saba godate hoggana isa guutu filate bifaraun socho ajetani abdatane socho ajira male socho ajira korri kun tauni rakko conflicti ture kanasta e wala magala daba keessatti dadda qama ture furudaf karaful durat demudaf tarkam fito konu demse sajenne kudanne korramate kuni solution is adumati jennemit amalle challenge bayetu no fuldura jira want sirachu kaban want garful durat cimna daba kana barbadan hoji bayetu jira garu step ito ko tarkam fit era to ko fuldura no demse sajenne koro kanaratti gagara filannoti itidufna mayiratti koro kanaratti ga kurri saba Adda Bilisummaa Oromoo yero godamu bakabu umma kaba caasan Adda Bilisummaa Oromoo biyya keessaafi biyya ala qaamoleen hawaasa adda adda akka irratti argaman aga danda'ame irratti hojjetamaa ture jechuudha haalli kun guutamee jira korri kuni hagam guutudha jettanii amantanis korri kuni kora yero gootu bakkuma miseensa keessaa fidda bakka bu'ummaani miseensuma bakka buuta naanno tokko keessa miseensi baay'een yoo jiraate hanguma sana ripreezenti goota akkaataatti miseensota hirmaattota koraa itti filani koree yoo jiraa wachiistuutu murteessa walumaa gala akkaataatti koree sun taa'u kan murteessu koree yoo jiraa wachiistuudha akkaataan filannoo isaatiifis akkuma kanatti deemne nuti koreen yoo jiraa wachiiftu wayyabi kan hojiirra jiru koree yoo jiraa wachiiftu yeroo jennu central committee yeroo jennu kan hojiirra jiru lakkoofna nuti duruma aadaa keenya keessatti active members warra actively amma hojiirra jiran
isaan kanatu miseensota gumii sabaa mariisise darbineemmoo miseensota kaanis mariisifne kora kana qopheessuudhaaf koree qopheessitu utumne jechuudha. Koree jiraachiftuu keessaas, gumii sabaa keessaas, miseensa keessaas, koree adda addaa sana jalattis kan ijaaraman koree bal'aa tokko qopheessine of course yeroo ji'a tokko keessatti qophaa'e wanti kun. Kanaaf intensiivlii irratti hojjennee milkoofnee irraa jenna kanarratti. Bara 2013 barana jechuudha yookiin 2021 filannoon biyyoolessaa jaafaa godhamuuf deema. Kana keessatti hirmaannaan Adda Bilisummaa Oromoo maal fakkaata? Kam qophiidha? Haala amma jiru kana madhiyoo kana galmee dhaabootii siyaasaa filmaataaf qophaan gara dhaabootii 50 wayii boordiin filannoo baase tokko arguun ooltanii keessa Adda Bilisummaa Oromoo jiru. Dhaabni Oromoo bakka bu'ee achi keessatti dorgomu. Dhaaba biyya bulchaa jiru paartii badhaadhinaatiin alatti dhaabootii mormitoota keessaa hin jiru. Adda Bilisummaa Oromoo gama kaaniin filannoo kana keessatti qoodan fudhannu jedhee labsee jira. Tokkoffaa labsiin sun isin ilaalchiisa. Lammaffaa qophiin filmaata kanaaf Adda Bilisummaa Oromoo qabu maal fakkaata? Waan qophii koraa kuni. Qophiin filannoo. Qophiin filannoo kuni waggaa darbee jalqabne tarkaanfii gaarii ture deddeemaa ture garuu haala adda addaatiin deemee bara kana ga'e. Bakka filannoon haa ta'u jedhamee murtaa'e gaafa filannoon biyyoolessaa kun haa adeemsifamu jedhamee murtaa'u nuti konfiliiktii keessa gallee jirra wal gidduutti. Gaafa wallabbii kana hayidureen wallabbii kana uumu inni waan filannoo jedhus bade kana booda hin jiru bade indefinite murtiinsaas waggaa 2015 turuu danda'a akka jedhu imaajin godhee sana duukaa bade. Garuu murtiin filannoon bara kana haa ta'u jiru immoo naannoo Desembaritti achi as ba'e. Yeroo sana konfiliiktiin uumameera nu keessatti yeroo silaatiin filannoodhaaf qophii goonu nuti wal gidduutti atakaaruus amma silaa haasaa oolle keessa turre jechuudha. Atteenshiniin keenyaa waan hundi keenyaa yeroo baanu yeroo gallu yeroo rabnu yeroo kaanu waa'ee dhaabicha sarvaayivalii dhaabichaati malee. Waa'ee filannoo iyyuu miti. Dhaaba jiraachisuudha malee waa'ee filannoo. Dhaabichi duraa dhaabichi piraayoriitiin keenya dhaaba kana jiraachisuu ture. Sarara ture dhaabichi gara bittinnaa'u akka 92 sana gara sanatti deemu waan tureef isa kana hanqisuudhaaf tattaaffii godhaa turre. Kana keessatti egaa filannoon immoo iskeejulii qaba. Waan hedduu isteeppii baay'ee qaba. Kana keessatti nuti hangi nuti hirmaannee fi qophoofne baay'ee xiqqoodha. Gama biraatiin immoo qaama numa keessa rakkoo uumu kanas ni moru filannoo kana keessatti qooda fudhachuus ni dida. Filannoo keessatti qooda fudhannu jedha kophaa murteessa. Kophaadhuma murteessa labsaa ture dhihoo kana labsee. Kanaaf nuti akka Adda Bilisummaa Oromootti akka in general akka hoogganaatti uummati keenyas ni barbaada filannoo kana keessatti qooda fudhachuu. Arguu barbaada filannoo kana isa kanaa isa duriirraa yoo adda ta'e jedhee eeggataa ture waan ta'eef otoo silaa rakkoon kun uumamuu baate nu keessatti rakkoonni kaan akkuma jirutti ta'e eksternaal warri ta'an akkuma jiranitti ta'e otoo nu keessatti rakkoon hin jiru ta'e hin dhalanne ta'e. Silaa yoo na galmoofne irra jennee amanna nuti. Ni murteessina maaliif hoogganni wayyabi waliin jira waan ta'eef hayidureen qophaa sawaa tokko gochuu hin danda'u xarapheezaa tokko irra taa'ee. So hirmaachuu dandeenya turre ammayyuu taana to the last minute yoo hireen isaa jiraate hireen nuti keessatti qaawwaan wayii yoo argame Adda Bilisummaa Oromoo filannoo kana keessatti yoo qooda fudhatee. Haga danda'e tattaafatee namoota paarlaamaa seensifatti sagaleen isaanii dhaga'ama. Sagalee uummata Oromoos ta'ee achi keessatti
Adda Bilisummaa Oromoo sagalee isaanii dhagaham. Kanaachi Adda Bilisummaa Oromoo akka biraa ta'uu danda'a. Dhageettiinsaa maybe aluma akkuma durii sana biyya alaarraa haasa'uu yoo ta'e malee as keessatti paabilikii kana keessatti leegalii gadi ba'anii uummatatti waa jechuun dubbachuun miidiyaatti akka har'amma haasofnu kana miidiyaa irratti miidiyaa fi everything aktiviitii irratti hundaa'a. Otuu dheengada kora godhachuu baannee har'a waamamne asitti teenye hin haasofna turre. Eventiidha. Eventiitu fidee nu haasofsiisa. Yoo sochii hin qabaatin dhaabii tokko yoo rafe namni isa dhaggeeffatu hin jiru. Akkas ta'uu mala yoo filannoo keessaa ala taa'e. Dhumarratti mi'a akka waliigalaatti obbo Qajeelaa Adda Bilisummaa Oromoo dhaaba qabsoo Bilisummaa Oromoo keessatti hangafa dhaaba qooda guddaa kennaa ture. Dhaaba bara dheeraaf uummanni Oromoo wareegama qaalii itti kafale as gahe jechuudha. Mirga haga tokko amma Oromoon argate jennu kana argamsiisuu fi qoodii Adda Bilisummaa Oromoo kenne xiqqaan ture jechuudha. Har'arra geennee gaafa carraan akkanaa argamu waltajjii kanarraa uummata biraa Adda Bilisummaa Oromoo dhabamuun tokkoffaa uummanni akka filmaata dhabu biyya tokko keessa dimokiraasii ijaaruu fi haga fedhe gaarii yoo ta'e dhaabni biyya bulchu yookiin dhaabni aangoorra jiru gahaa miti dhaabni lamaa sadii barbaachisa. Keessattuu dhaabni akka Adda Bilisummaa Oromoo uummata biratti bara dheeraaf wareegama kafaleen beekamu sadarkaa kanatti hadha biyya keessatti biyyuma kana keessa osoo jiru hoogganni isaa tokko ta'uu dadhabee yaada wal faallessu gamaa gamana yeroo dhageenyu maaltu amma akka kanama tokkotti maaltu ati wareegama qaalii kafalte waan kana keessatti ijoollummaa kee irraa kaasee quba qaba anis dhaabuma kana keessa bara dheeraa ture. Mee maaluma uummata Oromootti himuun danda'ama waan kana? Yaa kana histiriinis ni hima. Boodarra histiriitti waan baay'ee jechuu danda'a. Har'a qofaa miti Adda Bilisummaa Oromoo tokko ta'uu dhabuun tokkummaan hoogganaa dhabamuun ka jalqabee tureera. Gaafa hoogganootti durii hoogganaa turan Poolit Biiroo irra jedhaman gaafa sana Eksekutiiv Koomiteen Closed ture iccitiillee nuun jedhanii hoogganni olaanaan gadi bu'ee hawaasa keessatti miseensa keessatti oduu facaasuu jettee guuruu walitti bu'iinsa uumuu waan akkasii miti waan walgahii Poolit Biiroo keetti ta'ullee wanti dhaga'amu hin jiru jechuudha. Disiipiliin haayili disiipiliin ture baroota diddama darban kana keessa garuu. Konspiraasii tiyoorii gararraati gadi tolfamee namarratti kanarratti sanarratti walumaan xarapheezaa tokkorraa taa'aa waliin qabsoo geggeessaa jirra jechaa hoogganaa jirra jechaa yoo asitti yaadaan wal mormite asiin jalaan kiliikii tolfatanii feesbuukii irratti maqaa jijjiiranii waan xarapheezaa kanarra ta'uu asirratti ta'ee achirratti baasu jechuudha. Fagoon nannu dheengadda dhiyoo kana. Prime Ministeriin waa'een Adda Bilisummaa Oromoo isa yaachisee namoota waamme karaa adda addaa waamsisanii ayidurree sanas waamanii nu biraas nuunis nu waamanii dhugaadhaan akkuma tasaa sarpiraayizingilii ol geenye jechuudha adda sanatti maanguddoota adda addaa. Waan gaafa sana waan wallabbii dhaaba kanaa furaa jedhamee haasaame isteeppii haasaame. Bakka sadarkaa Prime Ministeriif namoota gurguddaan sadarkaa biyyaatti jiran haasaa waan achirratti haasa'ame gargala feesbuukii irratti argina jechuudha. It is very cheap propaganda rakkisa. Kanaan jiraatan waggaa baay'ee. Adda Bilisummaa Oromoo keessattis waan eksekutiiviin haasa'e waan yoo mormii qabaate yoo kan haayidureen itti namanne ta'e yoo majoriitiidhaan darbe jiraate. Negatiivilii irratti ololamee feesbuukii fi maaliin maqaan namoota walgahii sanarra turanii namoota maqaan hin beekamneen
rap samaa jechuu kana maaliif godhamaa jedhamee yeroo gaafatame nu hin beennu maali nama kana godhe hin beennu jedhama waan chiip dirty politics akkasiitu deemaa ture nu keessatti hoggana kana keessatti kanatu liidershiippii kana laamshesse maqaa isaa jira Adda Bilisummaa Oromoo namni maqicha jala hiriireeti wareegama kaffale malee leadership nuti kenneen miti jennee amanna nuti jechuudha. Akka leadershipitti qoodi Adda Bilisummaa Oromoo kasilaa guddaa ture baay'ee xiqqoodha. Oggaa darbe oggaa lamaan sadan dura jijjiirama biyya kana keessatti dhufe uummata Oromootu dargaggootatu jireenyatu rakkoo hawaasummaatu rakkoo dinagdeetu dhiittaa mirga namoomaa mootummaan raawwatutu guutee dhangala'ee as gahee namni sila soonduunaa jedhe itti seenee ofii dhumee ofirraa kaase malee liidershiippiin kennameef miti. Tarii miidiyaaleen akka OMN fa'a, Jawaar fa'a, kaampeenii godhanii Oromoo pirootestii kana keessatti hirmaatanii gama keenyaanis nus hanga tokko kontiribuut goone irra ta'a. Kanaa achiin liidershiippiin ture. Akka Adda Bilisummaa Oromootti waan nurra eegamu akka hanga maqaa keenyaa sana proportionally goone irra jedhee yaadamu. Yoo kana Oromootti himin, yoo kana ofitti himin rakkoo sana keessaa bahuu hin dandeenye. Hedduu galatoomii boqajeela hamariin guyyaa har'aaf qabnu asirratti xumurra sa'aatu nu daangeesse. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media mariin guyyaa har'aa Obbo Qajeelaa Mardaasaa itti aanaa hayyuduree Adda Bilisummaa Oromoo waliin qabaachaa ture asirratti raawwata. Kan sagantaa kana isiniif qindeesse ana Jawaar Adam sagantaalee Prime Media hafan waliin turtii gaarii. Galatoomaa.